النور ميديا، نور على نور. Akkam jirtu kabajamtoota hawaasa keenya baga nagaan jiraattan. Kun barnoota konkolaachisummaati. Garuu ammoo barnoota isa ijoo haga ammaa ittiin seenne duraan dursee odeeffannoo isiniif qooduu qabutu jira waan ta'eef kutaa tokkoffaa isiniif dabarsee jira. Har'a kutaa lammaffaa mata duree konkolaachisaan tokko konkolaachisaa seeraa ta'uudhaaf dhimma seeraatiin wal qabatee ulaagaa inni guutuu qabu, dhimma fayyaatiin wal qabatee ulaagaa inni guutuu qabu kanarraa dubbanna jechuudha. Kutaalee hedduutti qoodamee wal duraa duuban isiniif dhufaa jira waan ta'eef YouTube kana subscribe gootanii yeroo hundaa barnoonni akka isin bira gahu hordofuu qabdanii. Akkuma san hiriyoota keessanillee waan ofii jaalattaniin isaan yaadatuudhaan share isaanii akka gootan isin yaadachiisa. Barnoota keenya har'aatti yoos deebine dhimma seeraatii fi akkuma san dhimma fayyaatiin wal qabatee ulaagaa konkolaachisaa irraa barbaachisu. Tokkoffaa, abbaan konkolaataa tokko konkolaataa isaa san haaraa yoo kan bitu taate, takkaahuu naannoo biraa irraa yoo kan fidu taate, takkaahuu galmeen konkolaataa isaanii expired tahee haaromsuu kan barbaadu taate bulii 15 keessatti apply godhee galmeessuu qaba. Akkuma san dhimma inshuraansiitii wal qabatee abbaan konkolaataa isaatiif ragaa inshuraansii barreeffamaan jiru tokko dhiyeessuu qaba. Balaa isa mudate tokkoof cover isaa gochuu danda'u jechuudha. Dhimma fayyaatiin wal qabatee immoo konkolaachisaan tokko argituu isaa irratti qorannoon ni adeemsifama. Argituun isaa 20/200 leensiidhaan ilaalama yookaan immoo 20/60 meeshaa teleskooppiidhaan ilaalama. Akkuma san argituun isaa digirii 120 garaagaranitti arguu akka danda'u kanallee qorannoon ni godhama. Akkuma san konkolaachisaan tokko naannoo inni itti konkolaachisanii wal qabatee haala teessuma lafaa, haala qilleensaa ilaalanii kanarratti illee qorannoon isaanii kennamaa fi naannoo tokko tokkotti immoo organ donation waan jedhamullee ni mallatteessanii. Akka tasaa tahee ilmi namaa qaama isaa irratti hir'inni argamuu danda'a. Fakkeenyaaf kaleen hir'atuu dandeetti, qaamni biraa hir'atuu danda'a. Walumaa galatti konkolaachisaan tokko konkolaachisuudhaaf gahaa ta'uudhaaf dhimma fayyaatiin wal qabatee argituun isaa nagaa ta'uu qabdi, gurri isaa sirriitti dhagahuu qaba. Akkuma san konkolaachisaan tokko yeroo konkolaachisu dachiin kan isaan hin zorre yookiin ammoo mataan isaa irratti rakkoon kan hin uumamne ta'uu qaba. Akkuma san yeroo konkolaachisu wantoota adda addaa kan xiyyeeffannaa isaa irratti dhiibbaa fidan, telefoonaan haasa'uu tahinnaa, waan sammuu isaa shaagalu, waan ija isaa shaagalu, waan harka isaa shaagalu yeroo konkolaachisaa jirutti kanarraa bilisa ta'uu qaba. Akkuma san emoshiniin isaa firii ta'uu qaba. Waan adda addaatiin aarii adda addaa keessa galee, dallansuu adda addaa keessa galee yoo xiyyeeffannaa isaa irratti rakkoo kan fidu taate sunillee balaadhaaf isa saaxila. Kanarraa bilisa ta'uu qaba. Akkuma san umrii konkolaachisaati. Konkolaachisaan kun umriin isaa ijoollee ta'uu hin qabu, waggaa 18 gad ta'uu hin qabu yookiin ammoo 21 gad ta'uu hin qabu. Akkuma san umriin isaa manguddoo tahee manguddummaadhaaf jecha ijji kan laaffate, gurri kan laaffate, harki kan laaffate ta'uu hin qabu. Akkuma san wantoota konkolaachisummaa irratti dhiibbaa namatti godhanirraa alkoolitti fayyadamuun yookiin ammoo dawaa adda addaatti fayyadamuudhaan kun hundi isaatuyyuu konkolaachisaan irraa bilisa ta'uu qaba. Konkolaachisuudhaaf gahaa ta'uuf jechuudha. Barnoonni keenya irraa asumarratti gabaabbataa. Barnoota itti aanuun hanga walitti deebinutti fi amaanillah. Wabillaahi tawfiiq. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.